فاتح جلنا نوفلشا فاتح واتني سيداغاي لفتي سيداغاي كلا جيت نغاسي وچ نغاسي بوچ يا رب هندن ديتا دبي برابو كان ماتي وات يا رب نميدين يا رب ندررين دادا كدا نباس يا رب دبي كلا نباس سانا مكه نباس ماتي كه نباس ماتي كه نباس علم نما برار سني نما برار اومتين فتين شومتين شارين اجارتين ديجين يا رب هندن ديتا دبي كنا دبي باغلا نباس هندن ديتا نراكاس نرا ديبس نراكاس نوفج نباس ندن ديسس كذا نراغاي كلا جيت نغانوچ يا رب نوفج هوفلتي نباس علم نما الدنيا رت يا رب الاجر من كذا نباس يا رب سني كان علم نما اومتين دغوغين اومتين فتين يا رب نباس يا رب نباس يا رب غمچو لگيسس تولتو لگيسس تولتو تنواس غمچو نواس بيتين بيجلغا غد بيمسوما غد امت يالانو غد افاكن نوبيسس توكما كانو جيمس سنغا تولتوت فاتوا ميلاغاي دبيلاغاي دبايون لاغاي دولولو ياس يا امبا غبس بيته نبي نغانو غد دبيكنا يا ربي نور ديبس دبيكنا يا ربي نور ديبس بيته نديسي بكما وامه جمر مساني يا ربي نور دامس يا ربي نور دامس سيكادان دبيجتنا ركوم بيت درارام بيت ميدام بيت بيجته نبي نغاتي إثيوبيا بيا نغاتي أوروميا بيا نغاتي بيا جيروسانو يا ربي بيا جيروسانيت يا ربي هدسانو راكوتي نغانو إيجاري نغانو غوري كيسوما دفان اللي كفانا قبانانو غوري كان غايان دفانينو بساني غمداني يا ربي نغوري يا ربي نغوري فاتحة قبط نوفلشا فاتح واني سي دغاي واني دغيت نغايان سي اولش نغايان سي بولش برسي نغيس نغاسي ديرس يا رب دبي امسودا كيسي على الدنيا سوچوسارو كنا يا رب دام اكبسان ابد دام ست يا رب دام يا رب امبر دام على الدنيا رادامس بيتين بي نغايا غد اوروميا بي نغايا غد اوروميا بي نغايا غد اثيوبيا بي نغايا غد بيتين بي نغين والغاو غد بيتين بي قوفا غد بي روبا غد بي مسوما غد بي مرغا غد مرغا كين كول قبد كنو قبد إجارتين ديجين دامتين بوكسين كنتين تنقابين وفتين دارسين فاتحة قبط بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم نوفلشا من قدوني جاني جراني هاتا ورمو يو أكنا ولد دفاجر ثم أفي كبجا أفي تنكتجرو أنا رفو إجدا ثم ملون إسامرت ثم أياتني ملون أنا رفو إسنين جنة مقام قالا شاشمنا قدن أرسل تاتين أكا أورمياتين أنا رفو إسنين جنة كانت تنسون بسم الله بيتين بيا نقا ربي هاقو بيا قوفا ربي هاقو بيا ألفنا ربي هاقو برتا ربي هاتس إجولتين هجتا موتم ربي هاتس قطوبلا ربي هاتس نقاد ربي هاتس برسيس برتا ربي هاتس أما قلنا كان فايا كان كربي نوكن موتم من كن قودو دفع كان فايا نقا ربي نوهاقو
jedhamee amma walii galaan akka cadheeftan kanan ta'uyyuu dubbiin ati marti jedhi dhibee kaa rabbi nurraa haa deebisu isiniin ta'u akki kun lakki dhiqata bisaanii bichaan nun baasu rabbii kennan nu baasa mee ati marti harka kana ol qabi baga dhiira nama yaa rabbi nurraa deebisu jedhamee rabbi nurraa haa deebisu biyya teenya biyya nagaa rabbi haa godhu biyya quufaa rabbi haa godhu biyya barakaa rabbi haa godhu biyya walbeettu rabbi haa godhu ijoollee teenya rabbi haa tisu madarakii keenya rabbi haa tisu abbo milkii arganne kana rabbi nurra haa tursiisu afaan keenya rabbi wal haa beesisu barakaa rabbi nu haa kennu roobaaf nagaa rabbi nu haa kennu وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Manguddoota teennaa horaa bulaa jennaani baay'ee galateeffannaa. Akkaataa sagantaa itti aanuutiin kabajamoo obbo Tamaam Huseen kantiibaa magaalaa Shaashamannee haasawa gabaabaa nuu taasisu jechuudha. kabajamoo obbo Shimallis Abdiisaa pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa kabajamoo Dr. Gimbaa Amantee sadarkaa itti aanaa pirezidaantiitti hoogganaa kilaastara dinagdee kabajamoo obbo Dhaabaa Dabalee sadarkaa itti aanaa pirezidaantiitti hoogganaa biiroo misoomaaf qabeenya uumamaa Oromiyaa kabajamtoota hooggantoota godinaalee fi magaalota irraasitti argamtan kabajamtoota abbootii gadaa fi kabajamtoota qotee bulaa adda duree guyyaa har'aa sagantaa kanarratti argamtan duraan dursee baga sagantaa kanarratti hirmaachuudhaaf nagaan baga gara magaalaa keenyaa dhuftanii ana haa dhufu isiniin jechuu barbaada. Itti aansuudhaan akkuma beekamu yeroo ammaa kana mootummaan keenya harka tokkoon dhibee balaafamaa akka addunyaattis akka biyyaattis rakkoo sodaa hammaataa ta'e kan ofirraa ittisuudhaan gama biraatiin immoo dinagdeen keenya akka hin qabbanoofne hojii bal'aa hojjechuudhaan aantummaa ummataaf qabu qabatamaan agarsiisaa jira. Sagantaan guyyaa har'aa kunis keessattuu dinagdeen keenya akka hin qabbanoofnee fi iddoo hundatti qabsoo geggeessinu haala wal fakkaatuun geggeessaa fayyadummaa uummata keenyaa mirkaneessuudhaaf sochiiwwan mootummaan keenya qabatamaan taasisaa jiruu fi agarsiistuu dhugummaa fi qabatamaa waan ta'eef keessattuu qotee bultoonni guyyaa har'aa sagantaa kanarratti hirmaattanii guyyaa kaleessaa qotee bulaan keenya qonna isaa qotiyyoon qotaa ture har'a akkuma xiyyeeffannaa mootummaatti qonna keenya gara ammayyaatti ceessuudhaaf qotee bulaan keenya tiraakteraan akka qotuu fi qonni keenya akka ammayyaa'u sagantaa kanarra geettanii ifaajii halkanii guyyaa gootaniin har'a qonna keessan gara ammayyaatti ceessuudhaan biyya keenyas ceessuudhaaf sagantaa kanarratti argamu keessaniif baga gammaddan isiniin jechuu barbaada. Magaalaan keenya magaalaan Shaashamannee jiddugala daldalaa fi jiddugala dinagdee biyya kanaati yoo jenne xiqqaatu keessattuu magaalaan keenya magaalaa balbala seensaa 5 qabduu fi wurtuu daldalaa sabaaf sablammii hammattee namni magaalaa keenya keessatti investmentii irratti hirmaate kamiyyuu milkaa'inaan haga ammaa ce'aa kan jirudha. Kanaaf magaalaan keenya yeroo ammaa kana kallattii mootummaan kaa'een dhibee balaafamaa kanarrattis tarkaanfii of eeggannoo fudhachuudhaan gama biraatiin ammoo dinagdeen keenya akka hin qabbanoofne akkuma sagantaa kanarratti mul'atu sagantaawwan akkanaa fi kanaalas keessattuu naannoo gabaatti hojiiwwan babal'aa hojjetamuu qabu hojjechaa of eeggannoo hawaasni keenya godhuu qabu gochaa sochii dinagdee ho'aa keessa jirti jechaadha. Kanaaf carrama kanaan daldaltoonni magaalaa keenyaa fi magaalaa keenyaa ala jiranis abbootiin qabeenya horatanii baadiyyaa keessatti qotee bultoonni adda duroonnis magaalaa keenyatti dhuftanii investimentii kamirratti yoo hirmaattan karaa nagaa fi qulqullina qabuun gammachuudhaan kan isin simannu ta'uu carrama kanaan ibsuu barbaada. Ammas irra deebuudhaan warri milkooftanii fakkeenya ta'uudhaan biyya keenya ceesuu keessatti sagantaa guyyaa kanaaf geettan baga gammaddan ulfaadhaa jabaannee dhibee koronaas ofirraa ittisaa dinagdee keenyas hin ceesifnaa dhaamsa jedhu dabarsuudhaan kanuma irratti yoo xumure nagahaa ulfaadhaa galatooma.
Haaluma sagantaa kennaatiin kabajamoo obbo Dhaabaa Dabalee hoogganaa biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa Oromiyaa haasawa itti aanuu ni taasisu. Akkam jirtu kabajamoo obbo Shimallis Abdiisaa pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa, kabajamoo Dr. Girmaa Amantee sadarkaa itti aanaa pirezidaantiitti qindeessaa kilaastera baadiyyaa, kabajamoo Dr. Iyoob Takkaalli deetaa ministeera maallaqaa, kabajamoo obbo Abbee Saanoo pirezidaantii baankii daldala Itoophiyaa, kabajamtoota hooggantoota godinaa akkasumas naannoo irraa iddoo hundarraa asitti argamtan, kabajamtoota jaarsolii biyyaa, kabajamtoota abbaa dhimmaa kan taatan, qonnaan bultoota guyyaa har'aa carraa kan argattanii qonnaan bulaa hunda keessaa dursa argattanii dorgommii adda addaatiin filatamtanii akkasumas ofii keessanii tattaafattanii as geessan, duraan dursee qonnaan bultoonni keenya carraa kan argachuu keessaniif baga gammaddan baga gammanne jechuun barbaada. Egaa akkuma beekamutti yeroon ammaa addunyaan akkasumas akka biyya keenyattis dhibeen koronaa vaayirasii jedhamu kun biyya keenya keessatti addunyaa irrattis rakkoowwan adda addaa yerootti fidaa jirrutti rakkoo kana ittisuudhaaf mootummaan naannoo keenyaa akkasumas mootummaan akka biyyaatti akka biyyoolessaatti sochii guddaa gochuudhaan baadiyyaattis magaalaattis koree adda addaa ijaaruudhaan sochii babal'aa gochaa jira. Sochii kana milkeessuudhaafis uummanni keenya karaa hundaan hubannoo argatee dhibee kana ittisuudhaaf yaaliin gochaa jiru jajjabaachuu itti cimuu dhibee kana mo'annee darbuun barbaachisaadha. Kanaafis hojii guddaa hojjetamaa jiru kanarratti bu'uura godhatamee itti deemamuun barbaachisaadha jechaa. Haa ta'u malee dhibee kana ofirraa ittisaa gama biraatiin immoo sadarkaa wal fakkaataadhaan fuuldura keenyatti yoo hojjechuu baan yoo cimuu baan yoo diinagdee keenya fuulduratti oofuu baan rakkoo ta'uu kan danda'u dhimma oomisha keenyaa fi oomishummaa wajjin walitti qabatu waan ta'eef isarrattis xiyyeeffannoon addaa kennuudhaan sochiin akka waliigalaatti godhamaa jiru akka naannoo keenyaatti hojii misoomaa irratti diinagdee keenya ol kaasuu irratti keessumattuu immoo diinagdee baadiyyaa diinagdee qonnaa ol kaasuudhaaf sochiin godhamaa jiru baay'ee guddaadha waan ta'eef karaa kanaatiin akka biyyaattis muummichi ministeeraa keenya akka naannoottis pirezidaantiin naannoo keenyaa xiyyeeffannaa guddaa kennuudhaan akka mootummaatti xiyyeeffannoo addaa kennuudhaan deemamaa waan jiruuf baay'ee galatoomfachuun barbaada. Kanatti aansuudhaan akkuma beekamu karoora keenya keessatti akka biyyaattis akka naannoottis diinagdee qonnaa ariifachiisuudhaaf murteessaan dhimma makaanaayizeeshinii hojii walitti qabatudha. Dhimma makaanaayizeeshinii hoggaa jennu immoo waa hedduu of keessatti qabata. Isaan keessaa tokko dhimma qonna tiraakteraan qotuun barbaachisaadha. Akkuma beekamu haala amma jirru kanatti hoggaa ilaalu dhufaatii keenyaanis hoggaa ilaalu akkitti malli qonnaa keenya qotiyyoodhaan qotaa jijjiirama bu'uuraa fiduu waan hin dandeenyeef harkaa gara afaanitti qotee ofii isaatiif kan ittiin jiraachuu danda'u iddoo tokko tokkotti immoo jireenyaafis rakkoo haala ta'uun deemaa ture waan ta'eef inni kunis rakkoo guddaadha jedhamee kan qoratame makaanaayizeeshiniitti fayyadamuu dadhabuu qonnaan bulaan keenya haala ammayyaatti ce'uu dadhabuudha. Kanaaf haala ammayyaatti ceesisuudhaaf mootummaan naannoo Oromiyaa xiyyeeffannoo addaa kennuudhaan warshaan kun asitti akka dhaabbatu magaalaa Shaashamannee keessatti warshaan tiraakteraa akka dhaabbatu gochuudhaan jalqaba irraa kaasee keessattuu keenyaan iddoo adda addaa irratti bu'uura diinagdee jijjiirama diinagdeetiin akka inni ijaaramee sadarkaa kanatti hojjetu gochuudhaaf muummichi ministeeraa keenya otoo muummicha ministeeraan ta'een dura yaada kana tarkaanfaa warshaaleen akkasii akka babal'atuuf qonnaan bulaa keenyaaf jiruuf jireenyi qonnaan bulaa keenya akka jijjiiruuf qonnaan bulaan keenya akka ammayyaa'uuf dursa yaadaa waan turaniif sochii kana
geggeessaa hoogganaa galmaan gahuudhaaf socho'aa turanii akkasumas kabajamoo pirezidaantiin keenyas otoo pirezidaantiin ta'in dura dhimma kana yaada kana burqisiisuu keessatti warshaan kun akka ijaaramuuf akka inni cimu gochuu keessatti nama ga'ee olaanaa taphachaa turanii fi hoogganaa turanii har'a sadarkaa kanarra ga'amee muummichi ministeeraa keenyas muummicha ministeeraa ta'anii pirezidaantiin keenyas waan jalqaban sun asitti arguudhaaf sadarkaa kanatti qonnaan bulaan akkasitti abbaa tiraakteraa ta'ee abbaa qabeenya kanaa ta'ee jijjiirama kana akka fiduuf shoora guddaa taphachaa waan turaniif qonnaan bulaa keenya hundaaf naannoo keenyaatiif akkasumattis akka biyyaattis jijjiirama guddaadha waan ta'eef humna hooggansaa kana baay'ee galatoonfachuun barbaada. Uummanni keenyallee qonnaan bulaan keenyallee akka naa galatoonfatan nan barbaada. Egaa wanti qonna keenya jijjiirama fiduu danda'u keessaa tokko dhimma makaanaayizeeshiniiti. Dhimmi makaanaayizeeshinii immoo tiraakteraan qotu. Tiraakterri amma asitti argitan kun akka biyyaatti duwwaa otoo hin taane akka addunyaatti biraandii baay'ee beekamaa ta'e, biraandii sadarkaa tokkoffaa ta'e guyyaa har'aa kana tiraaktera 189 qonnaan bulaa keenyatti dabarsuudhaaf deemna. Egaa qonnaan bulaan hedduutu gaaffii adda addaa qaba. Qonnaan bulaan 2000 ol ta'u calallii adda addaa madaallii adda addaa taa'ee madaallii sanaan qonnaan bulaan 2000 ol ta'u erga adda baheetii booda isaan keessaa immoo isa jalqabaatiif persentaa 30 walitti qabatanii kanaaf immoo baankiin daldalaa Itoophiyaa qonnaan bulaa keenya cinaa dhaabbachuudhaan deeggaruudhaan sadarkaa kanarraan ga'e waan ta'eef baankii daldala Itoophiyaa pirezidaantii baankii keenyaas ammas jiru itti aanaa pirezidaantiin isaas jiru waan ta'eef isaanis akka naa galatoonfatanii barbaada. Egaa akkuma beekamutti sadarkaa kanatti calalamee qonnaan bulaan har'a 189 asitti argamu kun baay'ee hojiin tiraakteriin 189 akka biyyaatti isa jalqabaatiif sadarkaa tokkotti iddoo tokkotti walitti qabamee akkasitti kennamuunsa yeroo darbe dargaggeessaaf naannoon Oromiyaa dargaggeessa ijaaruudhaan haala wal fakkaataadhaan kennaa ture. Amma immoo inni kun qonnaan bulaadhaaf sadarkaa kanatti dabarsuun akka biyyaattis isa jalqabaati. Akka naannoo keenyaattis isa jalqabaati. Kanaan dura tiraaktera tokko lama sadiin isayyuu tiraakterri akkuma beektan qaraxa adda addaatiin alan turre qaraxaan biyya keessa gashuudhaan qonnaan bulaan keenya karaa ittiin tiraaktera qaraxaan ala argatu carraan hin turre ture. Kanaaf hooggansi amma jiru muummicha ministeeraa keenya dhimmi kun qaraxaan ala oomishni qonnaa hundi qaraxaan ala akka ta'u gochuudhaan qonnaan bulaan keenya gatii mijaa'aadhaan argatu gochuudhaaf sochii godhameen amma immoo abbaa faayidaa abbaa qabeenya kanaa waan ta'eef baay'ee gammachuu guddaan nutti dhaga'ama. Kanaaf qonnaan bulaan keenyas kana fudhachuudhaan galee hojii qonnaa keessatti gahee isaa bahu keessattuu haala amma jiru kanarraa kaanee qonna keenya rifachiisu ammayyeessu qonna arfaasaa yeroo ammaa kana jalqabaa jirra. Akkasumas jallisiidhaan hojii adda addaa jalqabaa jirra. Qonni gannaa immoo qophii guddaa goonee yeroo itti baay'ee oomishuudhaaf itti socho'aa jirrudha. Oomisha keenya dinagdee keenya guddisuun barbaachisaa yoo ta'e oomisha qonnaa dabalaa deemuun murteessaadha waan ta'eef oomishaaf oomishummaa dabaluudhaaf kutannoodhaan kaanee itti adeemnu qonnaan bulaan keenyas kana qabatee tiraaktera isaa qabatee dabalataanis tiraakteraan ala kan barbaachisu dhimma makanaayizeeshinii barbaachisu dhimma irrigeeshinii barbaachisu irratti hojiin adda addaa bal'inaan fuula duratti hojjetamu akkuma jiru ta'ee har'aaf inni kunis baay'ee isa jalqabaaf isa seenaa keessatti iddoo guddaadha waan ta'eef haala seenaa kana qabeessa kana keessattis hirmaachuu keessaniif baga gammaddan jedhee irra deebi'ee isinii kaasuun barbaada. Haaluma kanaan pirezidaantiin baankii daldala Itoophiyaa itti aansanii asumaan ergaa akka nu dabarsan affeereen baay'ee galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. kabajamoo obbo Shimallis Abdiisaa
pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa kabajamoo Dr. Iyyoob Takkaaleny ministeera deetaa ministeera maallaqaa Itoophiyaa kabajamtoota Dr. Girmaa fi kabajamaa Dr. Dhaabaa Dabalee itti aantota pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa qondaaltota federaalaa qondaaltota naannoo bulchiinsa naannoo Oromiyaa fi magaalaa Shaashamannee akkasumas keessummoota magaalaa Shaashamannee irraa asitti hirmaattan hundaa ol qotee bultoota har'a hammayyummaadhaaf qophooftan waamicha qophee kanarratti waan hirmaattaniif isinis anaa dhufu jedha. Anis qophee kanarratti argamuu keetiif gammachuu guddaa natti dhagahame ibsuu barbaada. Qonni mootummaan naannoo Oromiyaa mootummaan biyya kanaa waggaa hedduuf guddina biyya keenyaatiif murteessan qonnaa jedhaa ture. Garuu afaanin jedhanillee waan lafa jiru baay'ee argaan turreen baay'ee gaddaan ture. Qonna haa jennu malee qonna akka qotu kan barbaadamu qotee bulaan turre. Maaliif seeronni jiru guutuun qotee bulaa biyya keessaa hammayyeessuudhaaf ka qophaa'e illee hin turre. Har'a kunoo jalqaba isaa eegallee irrachaadha. Qotee bulaan keenya qonnaan jijjiira fiduu akka danda'u itti amanamee gara hammayyummaatti akka ce'uuf qotee bulaan keenya akka tiraaktara argamu haalli mijaa'eera. Kana dura tiraaktaratti dhiyaachuudhaaf daldalaa ta'uu qaba. Qabeenya guddaa horachuu qaba. Yoo san tiraaktara baay'ee yoo bite taaksiin irraa ka'a. Akkas malee taaksii kafalaa ture jechaadha. Gatii waan ol ka'uudhaaf tiraaktara bitachuu hin danda'u ture. Tiraaktarri yoo gale biyya kanatti geejjiba ta'uu hin danda'u. Tiraaktaruma ta'a abbaa kamiin yoo gale. Silaa qonnaa yoo yaadame tiraaktarri irratti taaksiin addaa buufamuun turre. Garuu mootummaan amma jiru kun rakkina kana hubatee jijjiirraa kana godhee akka qotee bulaan keenya tiraaktara argatu godhuun jijjiirama guddaa ta'uu isaa akka hubattan asiin kaasuu barbaada. Silaa qonnee nyaachuu odoo dandeenyu lafti kun qamadii baay'ee osoo baasuu danda'u har'allee qamadii adaabinnee nyaachuurra jirra. Kunis hafuu qaba jedheen yaada. Maaliifuu qotuu dandeenya? Wanni alaa galchuu qabnu baay'eetu jira. Odoo waa hedduu galchuudhaaf rakkachaa jirru qamadii alaa fiduu hin qabnu. Qotee bultoonni har'a tiraaktara argatan kun rakkina kana nurraa furanii qamadii alaa bituu nurraa hafaa jedheen abdadha. Kanaaf har'a gammachuu kan koo asitti argamuu kootiif daangaa hin qabdu. Maaliif qamadiin biyya akka hin oomishamne godhamaa ture har'a qamadiin akka oomishamuuf karaan qophaa'aa jira jechaadha. Meeshaan waraana qamadii ittiin qopheessan kun as dhiyaateera. Kana boodas bal'inaan oomishuudhaaf kararra jiru. Kanuma galma geessisuudhaaf baankiin daldala Itoophiyaallee seeruu mootummaa hordofee qotee bulaan keenya akka tiraaktara hin bitanne poolisii hamaa qaba ture. Kana godhuudhaaf namni tiraaktara tokko bitachuuf lafa hektaara 30 qabaachuu qaba ture. Seera kana jijjiiruudha jalqaba qotee bulaan keenya akka tiraaktara horatu. Maaliif qotee bulaan keenya hundumti hektaara 30 waan hin qabneef. Kana achii gadi buusnee hektaara 2 qofa qotee bulaan qabu tiraaktara bitachuu akka danda'u gooneerra. Kanaaf amma achi qotee bulaan cimaan hektaara 2 qabu ka ollaa isaatiifis qotuu danda'u tiraaktara bitachuu danda'a jechaadha. Kun mootummaan karaa kaa'ee jijjiirama hubateen baankiinis karaa san deemee jijjiirraa fide ta'uu isaa hubachuun baay'ee gaariidha jechuu barbaada. Kanaaf amma dandeettaniin warroonni har'a carraa argattanii tiraaktarii kana fudhachuudhaaf qophooftan baankiin daldala Itoophiyaa isin gargaaruudhaaf qopheedha. Jalqabees jira. Gaafin tokkos ka'aa akka ture dhagayeera. Dhalarraa karaa bilisaatiin isaa argannu dhameera. Karaa sunis qabna gara lachuunuu fudhachuu dandeessanii karaa isinitti toleen. Wanta amaanaa isin jechuu garuu tokko jira. Warri carraa argattanii har'a dura fudhattan waan biraa qabachaa hin jirru tiraaktara qofa qabannee gadi aanaa isaa parsantii 30 isinirraa fuunee tiraaktara kennuuf deemna.
warri dandeessani ol siistanii odoo kafaltanii daftanii kafaltanii fixxanii marsaa biraa odoo fudhattanii gaariidha. Warri dura fudhattan kun akkaataa waliigaltee keessanitti kafaluun isin qofaaf odoo hin taane warra isin duuba tiraaktara fudhataniif haala waan mijeessuuf itti gaafatamummaan keessan dachaa hedduu ta'uu isaa hubachuu qabdan. Warroonni biraa warra irra carroomtanii fudhatanis warri dura fudhatan kun yoo kararraa maqan calliftanii ilaaluun qabdan maaliifi carraa keessan cufan. Akka carraa keessan hin cufne warri dura liqeeffattan liqaa keessan yeroon kafaltanii akka tiraakteriin biyya keenya guute qotee bulaan keenya qotiyyoo oofurraa bahee hammayyaa godhu irratti gahee keessan akka buutan amaanaa jechuu barbaada. Bulchiinsi irra naaga dakaa jirtan guutuun waan kanarratti of eeggannaa godhamee liqaan baankii inni dura kennamee yoo deebi'uu baate baankiin itti fufee liqaan kennu baankiin kamuu. Kanaaf liqaaleen dura kenname akka kafalamuu irratti akka nu gargaartan mootummaa mataa gubbarraa kaasee haga dakaatti haala addaatiin wanti kun akka laallamu amaanaa jechuu barbaada. Kana booda dhukkubni hamaan nutti dhufeera akka bullee nama taanu dhukkuba kanarraa of eegaa jechuu barbaada. Obboleewwan keenya amantii kiristaanaa hordoftan har'a ayyaana kabajaa jirtan guyyaa ayyaana keessanii as jirra. Ayyaanni har'aatis kabaruuf iftaanitillee ayyaana gaarii kabaree gareellee kabajan isiniif haa ta'u jechuu barbaada. Baay'ee galatooma. Akkaataa sagantaa keenyaatiin baandii shaashee argamuun hin dandeenye kanaaf sagantaa wal jalaasisna jechuudha. Haaluma sagantaa itti aanee jiruutiin kabajamoo deetaa ministeera maallaqaa Dr. Iyyoob Takkaalliin xiyyeeffannaa teeknooloojii meekanaayizeeshinii qonnaa akka biyyoolessaatti jiru ilaalchisee haasawa gabaabaa nuu taasisu. Akkam bultan nagaadha achi teenyee silaa obbo Shimallis boqqolloon fakkaatu naan jedhanii tiraaktara kana gaafa ilaallu dhuguma boqqolloo fakkaatu ijattuun taluu gaafa ilaallu rabbi baganaan nu ga'e dhugaa dubbachuuf gammachuu guddaan natti dhaga'ama marra gidduu keessan dhufee gaafa sagantaan kun godhamu akkan duukaa hordofuuf waan nu waamamee asitti argamee fi gammachuu guddaan akkatti dhaga'amu ibsuun barbaada jalqabaani. Egaa akka mootummaan Itoophiyaa erga geeddaramni kun dhufee booda dinagdee keenya akkatti ilaallu fandamentaalii geeddaramee jira. Yaada haaraadhaan ilaalaa jira dinagdee kana. Kanaan dura karaa dinagdee waan hojjennee irraa arganne yoo jiraateyyuu rakkoonni adda addaa turani. Kana keessaa inni tokko qonna irratti yaada nuun qabaanne sirriin turre. Qonnaa keenya meekanaayiz gochuu irratti waan gochuu nurra jiru hin hojjetin turre. Akka sila anaan dura dubbatan akka jedhanitti yeroo iddoon irratti ilaalaa turre seektara adda addaa irratti baay'ee xinxalessinee horii baay'ee dhangalaasnee garuu qotee bulaa keenya ammayyeessuu irratti baay'ee booddeetti hafne turre. Egaa yaadi haaraa dhufe kun maal amma qonnaa keenya yoo ammayyeessine malee qotee bulaa keenya yoo deeggarre malee dinagdee itti aanee turuu danda'u dinagdee biyya geeddaruu danda'u misooma biyya geeddaruu danda'u fiduu hin danda'amu yeroo irratti mootummaan Itoophiyaa muummicha ministeeraa jalqabee hundumtuu warra biyya kana gaggeessanii sirriitti hubatanii jiru. Hubannaa kanarraa ka'eetuba waa'ee qonnaan bulaa waa'ee misoomaa afaaniin duwwaa haasa'uutu hin ta'in horiin keenyas lafa afaan keenya haasa'u dhaquu qaba yaada jedhuuni. Tiraaktara qofatu hin ta'in
taarif laayin dhibba tokko ol ta'an taarif laayin kan jennu gaa tokko keessa wanta adda addaa baay'ee jira olumaa galatti yoo lakkooftan kara 500 ta'uu danda'a. Diinagdee keenya ammayyeessuuf waan barbaachisu hunduma ilaalamee xuruutti xiinxalamee akka qaraxa alaa akka galu godhamee jira. Kanaanuu qoteen bulaan keenya amma akka argatanitti kunoo kaka'ee horii isaa walitti buufatee tiraaktaraan qotuuf qophaa'aa jira. Har'a 189 darba jedhameera garuu anaaf kun waan xinnoodha waan agarsiisu duwwaadha. Ganda qotee bulaa hundumaa keessatti tiraaktarri roorrisuu qaba. Kana jiruun keenya inni guddaa kan ta'u irra jiru. Kana gochuuf immoo wanti nu dhorku hin jiru. Amantaa guddaan qaba qotee bulaa keenya taksila akka abbaban jedhanii sodaan isaanii naagala kanaan dura qonnaa jennee maallaqa biyyaa balleessinee jirra iddoon taanetti investii goonerra sun deebi'ee dogoggorsuun ta'uun qabu seeruu kaasaa jiru qotee bulaa keenya irratti amantaa guddaa qabna. Jireenya isaa geeddaree jireenya maatii isaa geeddaree biyyattiin kun humna misoomaa humna guddinaa guddaa qabdi. Ganaatti hin tuqamne hin dhumne. Akka gaafa karaatti dhufne ilaalaa dhufne Oromiyaa keessatti lafi jiru kun lafi bishaan qabu kun yoo meekanaayzeeshiniin kun sirriitti lafatti gadi bu'ee biyya keenyaaf waan nyaatamu qopheessuu qofatu hin taane biyya Afrikaa kanaaf biyyuma olaangalii guddaaf iyyuu kan hafu oomisha guddaa keessaa akka galuu dandeenyu nan arga. Kanaafuu isa naannoo Oromiyaatti jalqabame kana bal'isnee biyya irrattis guddisuu qabna. Karaa koo mootummaan naannoo Oromiyaa waa'ee misoomaa irratti kallattii baasee uummata olitti fidee qotee bulaa kakaasee akkasitti karaa misoomaatti karaa diinagdeetti akka fuula keenya naannessinu godhuusaa fi kabaja guddaan qabaa jiruu guddaa hojjettanii jirtu itti fufaa itti cimaa jenna. Karaa mootummaa federaalaatti immoo jiruu kana mirkaneessuuf jiruu kana fiixaan baasuuf waan barbaachisu hundumaa gochuudhaaf akka murtannee kaane kunis immoo kallattii mootummaa ta'uusaa waan kana muummichi ministeeraa ganamaaf galgala waan gaafatan ta'uusaa eessa ga'e waa'een misooma keenyaa eessa ga'e waa'een qonnaan bulaa jireenya qonnaan bulaa kanaa geeddarsaa jedhu gaaffii kanaa ala gaaffii gara biraan hin jiru. Kanaaf yeroon kun yeroo diinagdeeti yeroo kun yeroo warraaqsa diinagdeeti jireenya uummata keenyaa geeddaruu qabna. Harka wal qabannee akka jalqabne kanarratti hojii misoomaa irratti akka hirmaannuuf gaaffii godhaa karaa ministeera maallaqaa akkasuma dubbatame meekanaayzeeshiniif waan barbaachisu hundumtuu qaraxa malee akka biyyatti galu godhamee jira. Kun tarkaanfii guddaadha. Kanatti aansees karaa misoomaa gaaffiin jiraatu hunduma ituun turiin yaada tokkoon yaada waliin galuun kan raawwatu waan ta'u ta'a. Kanagaa biyya keenya hundumaa irratti akkan jedhetti biyya Itoophiyaa keessatti ganda hundumaa keessatti tiraaktarri akka roorrisu godhuu qabna. Kana booddee sindee biyya alaadhaa fiduu zayitii biyya alaadhaa fiduu hin qabnu. Waan biyya alaa nuti agarsiisus kanadha. Karaa dhukkuba koronaa kanaan waan baraa jirru biyyoonni hundumtuu gaafa rakkinni dhufu biyya isaanii keessatti nyaata barbaachisu qabaachuu isaanii mirkaneessuu irrattidha kan fiiganii hojjechuutti ka'ani. Nunis dhukkuba kana waan hamaa kana ofirraa qabaa of eeggachaa rabbis nu gargaara. Misooma irratti garuu humna keenya hundumaa walitti fidnee jabaannee hojjechuu qabna. Cimaa holaa buraa jiraannee immoo wal argina. Wuxxeetii misooma kanaa immoo akka nu arginu na doodha baay'ee galatoomaa fayyaa ta'aa guyyaa gaarii. Akkuma sagantaa keenyaatiin kabajamoo Dr. Girmaa Amantee sadarkaa itti aanaa pirezidaantiitti qindeessaa kilaastera seektara baadiyyaa
fi wali qabaa boordii dhaabbata keenya haasawa gabaabaa nu godhuudhaan kabajamoo pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa ni affeeruu jechuudha haasawaa dhumaati. Baga gammaddan qonnaan bultoonni keenya baga gammaddan kabajamoo obbo Shimallis Abdiisaa pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa kabajamoo Dr. Iyoob Takkaalii deetaa ministeera maallaqaaf walta'iinsa dinagdee kabajamoo obbo Abbeesaanoo pirezidaantii baankii daldala Itoophiyaa kabajamtoota abbootii gadaa kabajamtoota qonnaan bultoota keenya abbaa cidhaa arraa taatan hundi keenya guyyaa seena qabeessa arraa kana akkasitti isayyuu yeroo rakkoodha jedhamee haasa'amu keessatti nummoo seenaa dhimma ta'e arra asitti labsuudhaaf argamuu keenyaan baga gammanne baga gammaddanis niin jedha. Naannoo Oromiyaa keessatti qonna gannaa duwwaadhaan hektaara miliyoona 6 kan qotamu. Hektaara miliyoona 6 kana keessaa mekaanaayizeshiniidhaan kan qotamu parsantii 10 gadidha. Ammam qonni keenya boodatti akka hafee jiru teknooloojii fayyadamuu irratti ammam akka nu hafee jiru kana duwwaarraa ilaaluun hin danda'amu. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa baadiyyaa bu'uurarraa jijjiirra yoo ta'e qonna keenya bu'uurarraa jijjiirra yoo ta'e dhimmi ijoof murteessaan tokko mekaanaayizeshiniidha karaa jedhuun xiyyeeffannoo addaatti kennee hojjechuu jalqabee jira. Kana keessattis proposaalii of danda'e qorannoo irratti kan hundaa'e fedhii naannoo Oromiyaa keessa jiru kana agirookoolojii adda addaatiin karaa addaan baaseen bara darbee proposaaliif qorannoo of danda'e qopheessinee biliyoona 4.5 proposaalii baasu mekaanaayizeshinii duwwaadhaaf qophaa'ee sadarkaa naannoottis sadarkaa mootummaa federaalaattis keessumaa waajjira muummicha ministiraatti dhimmi kun hubatamee deeggarsaaf ordofiin akka godhamu godhatamuunsaa bu'aarra argine kanaaf qophiisa jalqabaa ture jechuudha. Dhimmoota laman kaasuu barbaada. Inni jalqabaa mekaanaayizeshinii kana xiyyeeffannoo akka itti kennamu gochuun keenya waan guddaa tokko ta'e dhaabbanni keenya akkuma dura ka'e sana warraaqsa dinagdee Oromoo keessatti kaampaanii jalqabame keessaa isa tokko bara jalqabaa tiraaktara 50 duwwaadha kan galche ittaanee marsaa lammaffaa 350 duwwaadha kan gale akkaataa kanaan yoo deemne fedhii duratti biiroo qonnaarraa ka'e gara tiraaktara 2000 ol qote bulaan keenya barbaadu kana bira ga'uun rakkisaa waan ta'uuf fala addaa dha'uutu nu barbaachisaa ture. Innis maalinni faayinaansiin gara baadiyyaa Oromiyaa galuu qabaadha. Baadiyyaa Oromiyaarraa sabbataa dhiyyeessaarraa maallaqni baankoleen keenya kana dura walitti qabaa turan deebi'ee baadiyyaa keessatti investir ta'an turre gara baadiyyaatti deebi'an turre. Kanaaf akkam goonee maallaqni dabalataan gara baadiyyaa akka deemu gochuu qabna kan jedhu xiyyeeffannoo addaatiin pirezidaantiin keenya keessumaa gaaf hojii jalqabaniin kaasanii xiyyeeffannoon itti kennamee hojjetamaa ture keessaa tokko faayinaansii gara baadiyyaa dhaqachuudha. Sakana bunarratti jalqabbiin gaariin hojjetameera. Ittaanee sagantaa mekaanaayizeshinii kanarratti hojii hojjetameedha jechuudha. Arra tiraaktara duwwaa miti jechuudha kan dhiyeessaa jiru baadiyyaa Oromiyaa keessatti. Qonnaan bulaan keenya yeroo jalqabaatiif akka pirezidaantiin daldalaa baankii Itoophiyaa ibsan baankii wajjin walitti hidhamee baankii irraa maallaqa dabalataa argatee misooma isaa akka gaggeessu gochuudhaaf yeroo jalqabaatiif carraan kun qonnaan bulaa Oromootiifis qonnaan bulaa biyya kanaatiifis carraa argame waan ta'eef baga gammaddan sinin jechuun barbaada. Carraan kun banamuunsaa tiraaktara dura 50 200 jennee karoorfachaa turre yeroo tokkotti tiraaktaroota 2000 Oromiyaa duwwaadhaaf fedhii jiru sana akka galchinuuf qophii owwaa jalqabne qonnaan bulaan keenya akkamitti fedhiin isaa maal fakkaata kan jedhu shakkiidhaan ija shakkiitiin ilaalle ture. Yeroo ji'a tokko hin caalle keessatti qonnaan bulaan keenya liqii kan argachuudhaaf qusannoo jalqabaa akka qusatu owwaa gaafatamu
yeroo ji'a tokko keessatti maallaqa biliyoona tokko baankitti qusatee jechuudha. Inni kun durumaa carraa dhabeeti malee qonnaan bulaan keenya horsiisee bulaan keenya kana caalaayyuu humna isaa olitti qusatee olitti fidee misooma keessatti hirmaachuu akka danda'u kan nutti agarsiisee fakkeenya guddaa kan nu ta'edha jechuudha. Kanaaf akka dhaabbata keenyaatti tiraaktara amma jalqabne kana hanga waxabajjii 30 kanarra kennamuun alatti gara tiraaktara 500 akka biyya keessa galu gochuudhaaf qophiin xumuramee ajajnis kan kennamee jiru ta'uusaa asumaan kaasuun barbaada. Tiraaktaroota 500 kana duwwaatuun taane bara oomisha bara dhufuutiif yeroo oomishni ga'u aamuudhaaf kombaayinara gara 80 ta'u yeroo amaatiif akka qaqqabutti already ajajni kaampaanii waan kana oomishuuf qophaa'ee jira. Kana duwwaatuun taane akkuma naannoo qotee bulaatti midhaan owwaa qotamu qotiyyoodhaan qotamee humna namaatiin aamamu naannoo horsiisee bulaa keessatti marga horii yeroo roobni jiru yeroo oomishni margaa jiru sirriitti haammatanii kaa'uun rakkisaa waan ta'eef naannoon horsiisee bulaa Oromiyaa lafa Oromiyaan qabu keessaa 40% kan uwwisu ta'ullee margi baddaarraatii gara naannoo horsiisee bulaatti fe'amaa tureera kana dura. Kana booda yeroo taanee kenninu keessatti qonnaan bulaa duwwaatuun taane horsiisee bulaan keenyas beelera ittiin margi aamamu kan margi ittiin hidhamu akkuma qamadiin aamamu akkuma garbuun aamamu marga isaa aammatee tuullatee yeroo rakkoo karaa ittiin fayyadamuu danda'uun maashinaroonni kanaaf ta'an ajaja taanee jiru keessatti kan ammatamaniif horsiisee bulaa keenyas kan fayyadamaa taasisnu ta'uusaa asumaan kaasuu barbaadeetanii. Kanaaf qonnaan bultoonni keenya arra carraa kan argatan marsaa saduraa irratti dargaggoonni keenya carraa kan argatanii turanii amma immoo qonnaan bultoonni keenya argatan kun ollaa keessaniif naannoo keessaniif teknooloojii argatan kana qooduudhaan sirriitti itti fayyadamuudhaan caalaatti akkuma dura taa'e sana fedhiin dabalataa dhufee caalaatti hojjennee mekaanaayzeeshiniin kun tiraaktara duwwaa miti kombaayinara duwwaa miti sararaan facaasuuf nu barbaachisa dha'uudhaaf nu barbaachisa tuuluudhaaf nu barbaachisa qotuurraa hanga dhaqee gabaatti dhiyaatuutti meeshaalee mekaanaayzeeshinii barbaachisu hundumaa dhaabbanni keenya sinii dhiyeessuudhaaf qophii ta'uusaa maqaa boordii dhaabbata keenyaatiin sinii mirkaneessuun barbaada. Baga gammadanii siniin jedha ammas. Kanuma argan jedhee dhumarratti kabajamoo pirezidaantiin keenya utuu hojiin jalqabiin duras erga hojii jalqabanis dhimmi mekaanaayzeeshinii kun dhimma xiyyeeffannoo isaanii isa ijoo kan guyyaa guyyaatti torbanitti nu hordofan waan amma isin asirratti asitti argitan asheeta fakkaata jedhame kun salphaatti as hin geenye hordoffiif deeggarsa to'annoo walirraa hin cinne isaan godhanis bu'aan kun kan argame. Kanaaf garana dhufanii kallattii hojii akka kennanii fi furtuu tiraaktaroota kanaas qonnaan bultoota adda dureedhaan akka nuuf kennan gaafadha. Duraan dursee too maqaa waamiin dura akka ogeessa qonnaatti waan waggaa dheeraan arganne yeroo gabaabaa kanatti argachuu gammachuu nutti dhaga'ame ibsuu barbaadeeni tiraaktara bara kanaaf 500 haala hunda xumurree kennuudhaaf qophoofne irraa 189 kun immoo marsaa duraa kana marsaan itti aanu lammaffaa fi sadaffaa jennee addaa qooddannee waan jirruuf haaluma kanaaf kan itti fufnu ta'uu akka nu hubattan barbaadeeni amma gama maqaa waamuuttiin deema jechuu kooti. Godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee irraa guddataa dinagdee
abbaa humna fardaa 75 Sintaayoo Baqqalaa abbaa humna fardaa 75 Alamuu Tulluu abbaa humna fardaa 75 Masfin Taaddasee abbaa humna 75 Mangistuu Ittibuus abbaa humna fardaa 75 Waruu Kibroo abbaa humna fardaa 90 Chuuchuu Abarraa abbaa humna fardaa 90 Moogas Abarraa abbaa humna fardaa 75 innaa dhuftan wanta keessan xiqqoo walirraa fageenya keessan eeggattaniituma walitti mamaxxanina godina Jimmaa Shallamaa Katamaa abbaa humna fardaa 90 Tasfaayee Isaa kan 90 Fiqaaduu Laggasaa kan 90 Harargee Lixaa Ahmadoo Adam kan 75 humna fardaa Abdulqaadir Aliyyi kan 75 godina Arsiirraa Lammii Tsaggaayee abbaa humna fardaa 75 Dajanee Dabbabaa 75 Damisuu Kennaa kan 90 akkasumatti godina Baalee Abdumalik Muhammad kan 75 Abbichuu Adam kan 75 Qees Damoos Malishuu kan 75 Shukrii Aliyyi Adakoo kan 90 humna fardaa 90 godina Shawaa Kibba Lixaarraa Abbabee Beenyaa kan 90 Addisuu Gizaw kan 90 Odaa Gadaa kan humna farda 90 akkasumas Tsaggaayee Makuriyaa kan humna farda 90 Moolonee Daggafaa kan humna farda 90ti Arsii Lixaarraa Abdii Baatii kan humna farda 75 Abuluu Raamatoo kan humna farda 75 Alamaayyoo Warqoo kan 75 Bashuu Bokrii kan 75 Fiqaaduu Kabbadaa kan humna farda 75 Umar Irreessoo kan humna farda 75 Haaji Simbootunee kan humna farda 75 Darajjee Mangashaa kan humna farda 75 Fayyinee Abrahaam kan humna farda 90 Garramuu Xaggoo kan humna farda 90 Addunyaa Ijaaraa kan humna farda 90 Haji Galatoo kan humna farda 90 Kadir Ibrahim kan humna farda 75 Wanisheet Abbabaa kan humna farda 75 Bunee Jabboo kan humna farda 75 Waliyyoo Jaarsoo kan humna farda 75 Waliyyee Culuqaa kan humna farda 75 Haji Sa'iid Bulii kan humna farda 75 Gammadoo Galatoo kan humna farda 75 Ayyub Sheekh Huseen kan humna farda 75 Faisaa Galatoo kan humna farda 90 Tamaam Muhammad kan humna farda 90 Faisaa Tolasaa kan 90 Galatoo Gammadii kan 90 Yaasiin Haayatoo kan 90 Faisaa Kadir kan 90 Lolee Keeroo kan 90 Hassan Kanniisoo kan 90 Yusuf Abdallaa kan 90 ta'u jechuudha har'aaf haala kanaan kan waammannee haala kanaan qindeeffanne isaan kana yommuu ta'an isaan kaan immoo haaluma yerootiin wal qabatee hundayyuu bakka tokkotti waamuun waan rakkoo ta'eef keessaafillee kan dhiyeessine yommuu ta'u isaan kaan immoo gaafa wixataa irraa kaasee akkasumatti tartiiba isaanii eeggatanii akkaatuma distriiktii yookaan damee baankii irraa xumurataniin
tartiiba eeggatanii kan dhufanii asii fudhatan ta'a jechuudha. Kanneen amma yaamne kun immoo opereetora isaanii qabatanii dhufanii hubannoo gaggabaabaa leenjii gabaabaa guyyaa boruurraa kaasee erga argatan booda hayyama libiree karaa waajjira geejjibaatiin mirkaneeffatanii fudhatanii kan galan ta'u jechuudha. Walumaa galatti haalli jiru kana fakkaata. Galatooma. Walarkaa fuudhiinsa furtuudha kan gaggeeffamaati jiru. Kan isin dhiyeessaa jirru immoo warraaqsa dinagdee Oromoo keessaa tokko kan ta'e kan egaa arra jechuudha meeshaalee keessattuu makaanaayizeeshinii wajjin wal qabate jechuudha kan dhaabbanni keenya oomisha kan meeshotaa fi qonnaa kan qopheessedha kan amma taati jiru. Yeroo ammaatti immoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan haasaa gochuuf jedhu gara isaaniitti isin booda walitti deebinan faana tura. Akkam jirtu. Baga gammaddan. Dhugaa dubbachuudhaaf taanaan wanta kanaa olla wanti nama gammachiisu hin jiru. Kara fuulduraattis waan hojjennu keessaa wanti qonnaan bulaa keenyaaf horsee bulaa keenyaaf hojjennu olitti wanti nu gammachiisu hin jiru. Isinis isin abdannee karoorsinee isinis nun qaanessinee hojii guddaa waan hojjettaniif guddaa galatoomaa ulfaadhaa isinin jechuun barbaada. Kabajamoo Dr. Iyyoob Takkaalliin Ministeer Deetaa Mallaqa Federaalaa, kabajamoo obbo Abbee Saannoo Pirezidaantii Baankii Daldala Itoophiyaa, kabajamtoota hooggantoota naannoo, hooggantoota godinaa magaalaa, abbootii gadaa, jaarsolee biyyaa hundi keessanuu baga ayyaana Faasikaa geessanii baga guyyaa kana haala kanaa wal agarra isiniin jechuun barbaada. Akkuma beekamu biyya keenya keessatti keessattuu uummanni keenya iyyummaa fi gadadoo cimaa keessa jira. Rakkoo guddaa keessa jira. Rakkoo guddaa kana keessaa ariifannee ba'uu qabna. Yeroo hin qabnu. Haasa'uudhaafis yeroo hin qabnu. Mari'achuudhaafis yeroo hin qabnu. Ariifachuu qabna. Qonnaan bulaan keenya, horsee bulaan keenya, hooggansa sadarkaadhaan jiru. Daldalaan keenya yeroo hin qabu. Hundumti keenya iyyuu yeroo hin qabu. Ammuma yeroo kenninu iyyummaan dhalootaa dhalootatti nutti darbaa dhufe kun gadadoon hundee gadi fageeffate kun lubbuu fudhachaa nu balleessaa qabeenya keenya mancaasaa hundee keenya buqqisaa deema. Duudhaa keenya balleessaa deema. Ariifannee rakkoo kana keessaa ba'uu qabna. Karaa rakkoo kana keessaa itti baanu immoo oomisha keenya dabaluu qofaan. Warshaaleen oomisha dabaluu qabu. Hundaa ol immoo qonnaan bulaa horsee bulaan keenya oomisha dabaluu irra jiraata. Karaa kamiinuu haa ta'u oomishti dabaluu irra jiraata. Bajanni mootummaa, humni mootummaa, caasaan mootummaa xiyyeeffannoo kennee hojjechuu kan qabu oomisha dabaluu irratti. Sadarkaatti oomishnuu fi sadarkaa oomishni keenya irra gaheetu gabaa addunyaa keessatti eessa akka dhaabbannu addunyaa irratti iddoo kam akka qabaannu kan murteessu sadarkaa oomisha keenyaati. Baay'ina oomisha keenyaati. Qulqullina oomisha keenyaati. Akaakuu oomisha keenyaati. Kanaafuu oomisha guddisuun, oomisha ariifachiisuun dhimma murteessaa, dhimma jiraachuuf jiraachuu dhabuu akka ta'e mallaqni qabnu, yeroo hin qabnu, qabeenya uumamaa qabnu kamiyyuu oomisha dabaluudhaaf, oomisha akaakuu kamiyyuu dabaluudhaaf ooluun akka irra jiraatuu fi karaa saniin jiruuf jireenya uummata keenyaa dabaluudhaaf hojjechuun akka nurra jiraatu sirriitti hubatamuu danda'utu irra jiraata. Akka biyya keenyaatti akka irra deddeebi'amee ka'e qonnaan bulaan televezyiina irratti faarfama malee gochaan qabatamaatti jiruu isaa jijjiiruudhaaf hojiin hojjetamaa ture, oomisha isaa akka dabalu gochuudhaaf hojiin hojjetamaa ture baay'ee laafaa ture.
laafaa ta'uu qofa osoo hin taane qonnaan bulaan keenya rakkoo keessa jiraachaa bahe. Qonnaan bulaan keenya dhiibbaa keessa jiraachaa bahe. Jijjiirama uummanni keenya qabsaa'ee fide kana keessatti muummichi ministeeraa keenya Dr. Abiy carraa kanaan maqaa kootiif maqaa uummata naannoo keenyatiin galateeffachuun barbaada. Qonna laalchisuudhaan murteelee gurguddaa 7tu murtaa'ee jira. Inni tokkoffaa fi inni jalqabaa qonni bokkaadhaan qofa misoomuu qabu. Bajanni mootummaa caalmatti jallisiitti deemuu qabaa jedhamee murtaa'ee jallisiiwwan gurguddaa hektaara 100,000 lakkaa'amu akka ijaarsi isaanii jalqabamu bajanni mootummaa kanaaf akka oolu godhanii jiru. Tokkoffaan kan. Inni lammaffaa fi inni murteessan makaanaayizeeshinii faan ol qabateeti. Taaksii kaasu. Taaksiin biyya kana keessatti namni VAT yoo bitate taaksii irraa bilisa galfata. Qonnaan bulaan garuu paampii taaksiidhaan xaxame tiraaktara taaksiidhaan gatiisaa ol ka'e bituudhaaf dirqamaa ture. Yoo humna qabaate. Inni kun akka jijjiiramu godhamee jira. Taaksii irraa bilisa akka ta'u. Inni sadaffaan fi murteessaan akka ani yaadutti lafni qonnaan bulaadha kan jedhu olitti hiikoo guddaa kan qabu dhugaatti lafti qonnaan bulaadha aan qonnaan bulaa ta'uu isaa kan itti mirkanaa'u liqiin baadiyyaa keessatti akka jalqabamu gochuudha. Liqiin baadiyyaa keessatti akka jalqabamu gochuudhaaf bara kana marii babal'aa gaggeeffameen yeroo jalqabaatiif seenaa biyya keenyaa keessatti baadiyyaa keessatti qonnaan bulaan waan qabu fayyadamee liqii akka argatu qonnaan bulaan liqiidhaan akka deeggaramu gochuudhaaf murtee guddaatu darbee inni kun murtee olaanaa jijjiirama guddaa fidu. Dhugaatti qonnaan bulaan keenya baadiyyaa keessatti ijoollee isaa qabatee lafa isaa qabatee mallaqa liqiidhaan argatee qabeenya haaraa akka uumuu danda'u kan carraa uumuu ta'a jecha. Inni arfaffaan gabaa qonnaan bulaa afaan ol qabateeti. Gabaa qonnaan bulaa afaan qonnaan bulaa keenya oomisha bal'aa oomishee gabaadhaaf rakkachaa bahe. Kun akka sirratu gochuudhaaf hojii bara kana hojjetameen daldalaan caalmatti qonna irratti hirmaate, oomisha qonnaa irratti hirmaate akka mallaqa liqii olaanaa argatu gochuudhaan gatiin bunaa, gatiin midhaanii qonnaan bulaan oomishee gabaadhaan rakkachuu akka hin qabne kanarrattis tarkaanfii guddaan fudhatamee jira. Inni kun qonnaan bulaa waan dadhabee fi waan hojjete sana akka qixaan itti fayyadamu carraa uumeefii jira. Inni shanaffaan investimentii faan ol qabateeti. Qonnaan bulaan investimentii keessatti akka hirmaatu gochuudhaaf. Kanarratti murtee guddaa godhamee mootummaan qophii bal'aa gochaa jira. Yeroo gabaabaa keessattis uummata naannoo keenyaatiif kan ibsinu ta'a. Sadarkaa olaanaatti qonnaan bulaan keenya investimentii keessa galaa jira. Murteewwan gurguddoon kun kan murtaa'aniif karaan jijjiiramaa karaa kana qofa waan ta'eef. Murteewwan kun kan murtaa'aniif aantummaan dhugaadhaaf uummata keenyaaf qabnu kan mirkanaa'u karaa kanaaf karaa kana qofa waan ta'eef. Badhaadhinni biyya keenyaa kan mirkanaa'u baadiyyaa Oromiyaa jijjiiruu qofaan akka ta'e amantaa guddaa akka dhaabattis akka mootummaattis waan qabnuufi. Kanaafuu maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin maqaa uummata naannoo keenyatiin muummichi ministeeraa keenya karaa kanaan aantummaa qonnaan bulaadhaaf qaban gochaan mootummaa isaaniitiin mirkaneessaa waan jiraniif guddaa galatoomaa ulfaadhaa isaaniin jechuun barbaada. Tiraaktarri har'a siniif dabarfame kun waan nuyi yaadneef qofa milkoofne. Sila obbo Abbeenis akka kaase liqiin deebi'utu irra jiraata. Liqii deebisuudhaa olitti ani wanti isin dinqisiifachuu barbaadu gaafa jalqaba tiraaktara qonnaan bulaadhaaf dhiyeessina yeroo jennu hooggansuma keenya keessatti qonnaan bulaan parsantii 30 qusachuu hin danda'u jedhamaa ture. Isin garuu qarshii biiliyoona 1 parsantii 30 ji'oota 4-5 keessatti qusattanii afaan keenya waan nu qabsiistaniif guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada.
dhugaattuun akka simbira jiru qabeenya akka simbira jiru qabatamaatti arginee jiru. Liqii yeroo jalqabaatiif baankiin tiraaktara abbaa qabeenyaatiif yoo ta'e malee liqii qonnaan bulaadhaaf kennaan ture. Baankiin daldala Itoophiyaas kana murtee mootummaa fudhatee yeroo gabaabaa keessatti haala mijeessanii deeggarsa barbaachisu godhanii haala kanaan liqiin parsantaa 70 isiniif baankii daldala Itoophiyaatiin uwwifamee haala kanaan isiniif waan darbeef baankii daldala Itoophiyaa obbo Abbee Saannoo hooggantoota manaajimentii dhaabbatichaa obbo Mulunes hunda keessaniyyuu guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Tiraaktaroota bal'aa ajajnee jirra. Qonnaan bulaan biileena tokko qusate kun dafee tiraaktarri bira ga'uu tura jiraata. Akka biileena 2 biileena 5 gochaa deemtan shakkii tokko iyyuu hin qabu. Warri barana bittan bara gara akka dabaltanis shakkii tokko iyyuu hin qabu. Badhaadhinni fagoo mitan jiru karra keenya dura jira. Badhaadhinni garuu dhaadannoodhaan hin dhufu. Badhaadhinni haasaa televezyiinaatiin hin dhufu. Tapha feesbuukiitiin hin dhufu. Badhaadhinni hin dhufu karaa tokko qofadha. Qixaan yaadanii ariifatanii halkanii guyyaa hojjechuu qofaan. Dorgomaa ta'uu qofaan. Isa moo gochaan qonnaan buloonni keenya nutti agarsiisaa jiru. Baga kan keenya taatan ulfaadhaa galatoomaa. Yeroo taanu keessatti kombaayineroonni akka sila tuqame ajajamanii jiru. Tiraaktaroota Dr. Girmaa Faan beekaa gadi qabu 2,000 kanan ni barbaadu. 2,000 tiraaktara yoo isaan hin dhiyeessine isaanuma sinii kenna jecha. Isa kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa bajeta ramadee jira. Isa qofa oduu hin taane keessattuu Dr. Iyyoob guddaa galateeffachuun barbaada. Akkuma beekamu sharafa biyya alaa qonnaan bulaa keenyatu fidu. Sharafa biyya alaa qonnaan bulaan keenya fidu abbaa qabeenyatiif kennama malee kanaan dura qonnaan bulaa keenyaaf dursi hin kennamu ture. Isa kanarratti ministeerri maallaqaa qonnaan bulaan keenya akka sharafa biyya alaa dursee argatu. Tiraaktaroonni kun dafanii akka galan qophii hunda xumuranii nuu kennanii jiru. Haala amma addunyaarra jiru kun sirratee jennaan yeroo gabaabaa keessatti tiraaktarootaaf kombaayineroota finnee bara gere Oromiyaa keessatti caalmatti qonna tiraaktaraan deeggaran qonna makaanaayizeeshiniidhaan deeggaran bal'inaan gochuudhaan oomisha keenya caalmatti guddisuudhaaf kan jabaannee hojjennu ta'a. Mootummaan naannoo Oromiyaa humna qabu bajeta qabu hunda baadiyyaa Oromiyaa qonnaan bulaa keenya bira horsee bulaa keenya biraan ga'uudhaan jiruuf jireenya uummata keenyaa jijjiiruudhaaf xiyyeeffannoo addaatiin hojjechaa jirra. Dhaabbanni keenya dhaabbata mootummaan haala kanaan isin akka tajaajilu hundeessedha. Gatii salphaadhaan oomisha addunyaa irratti beekamaa ta'e oomisha guddaa kan isiniif dhiyeessuu isaa cimsee kan itti fufu ta'a. Bulchiinsi magaalaa Shaashamannees qabeenya kana keessaa qabeenya olaanaa qaba. Carraa kanaanis bulchiinsa magaalaa Shaashamannee dhaabbata kana cimsuu keessatti gahee isaanii caalmatti akka cimsan asumaan dhaamsa kiyya dabarsuun barbaada. Oromiyaan dachee badhaatudha. Oromiyaan qabeenya guddaa qabdi. Qabeenya guddaa haasaadhaan beeknu kan gochaan dhugaatti qabeenyatti jijjiiree jiruuf jireenya uummata keenya caalmatti ceessuudhaaf jabaannee haa hojjennuun jedha. Karaan keenya badhaadhinaa karaa keenya kana irratti immoo suuta deemuun hin danda'amu. Ariitiidhaan deemuun nurra jiraata. Saffisuutu nurra jiraata. Saffisuudhaan immoo kallattii maraanuu oomisha keenya dabaluu qabnaa kan jedhu isin hubachiisuun barbaada. Xumura irrattis dhibee koronaa kan teenyee qofa ofirraa ittisuu hin dandeenyu. Of eeggannoo gochuu qabna. Yeroo yerootti harka keenya dhiqachuu qabna. Fageenya keenya eeggachuu qabna. Garuu immoo halkanii guyyaa hojjechuu qabna. Yeroon itti misooma keenya itti finiinsuu qabnu amma. Kanaafuu uummanni naannoo keenya daldalaan abbaan qabeenyaa industiraalistiin qonnaan bulaan horsee bulaa hundumtuu bakka jiru hundatti jabaatee sochii misooma naannoo keenyaa sochii dinagdee naannoo keenyaa akka finiinsu sana cinaatti immoo halkanii guyyaa dhibee kanarraa akka of eegu asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Ayyaanni fuuldura keenyaa kunis ayyaanni guyyaa har'aas ayyaana gaarii isiniif haa ta'u baga isiniin ga'e isiniin jechuun barbaada. Guddaa galatoomaa ulfaadhaa.